Kutiyyeeni osoo yeroo darbee Abiraam qullaa ala sanadhaan Ruutaa waraabeera ta'ee zarzarmaroota isaayyuu addunyaa kanarraa balleessitu turtanii. Ruutaan garuu waan barbaadde yoo gooteyyuu sirriidha gootadha jetti. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechuudha. Egaa Buziyyeen erga gaafa Ruutaanii Abiraamidhaan qoricha obaastee qullaa isaa waraabdeeti jechuudha. Baay'ee tokko keessi ishii akka cabeef yookiin immoo akka waan baay'ee Ruutaatti illee dubbachaa jirtu jechuudha. Kanii mul'achaa jiru maaliif jennaanii yeroo baay'ee Ruutaa bukkee taatee ishii gargaaraa turte. Jabaadhu gaa'ela kee hin diiginii. Ermeellaa ani maqaa ishii dha'uyyuu hin barbaadu isish hin beeku karaa jallinaa dhufte hin taatuuf obboleessa kootiidhaa fi siidhaati manaanii siidhaati mucaa isaa jettee jechuudha. Balleessaa Abiraam balleessaa ture keessattis illee jechuudha baay'ee tokkodhaan ishii jajjabeessaa turte ishii faana ta'aa turte jechuudha. Sababa qullaatiin garuu kan ka'e dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko miidhamtee jirti. Egaa dhuguma namoonni baay'een osoo Abiraam Ruutaarratti kana hojjeteera ta'ee jechuudha namni nuti dhiisuyyuu hin jiru. Akkuma ishiin jetteeyyuu isheen isin dhiisuudha kan ishiin jettee sumaaniiniyyuu waan isaan dhiisuu hin qabu. Iddoonni balleessetti balleessiteetta jedhee akkam barbaadetti dhiitaa tureera. Ammoo Ruutaa faana jechoota hin taane walitti deebisaadha kan jirru wal tuffanneetu jirra jettee jechuudha. Egaa እና ደግሞ ሜሪዳኒ ዋሜን ቱሬ ኢናፍቴ ኤርጋ ዱፍቴ ወይን ሲኒን ጀዳ tokkoon keessan akkatti yaaddanii fi akkatti dubbattan hin beektanii. Anaan gadi galabbatu miti yoo barbaadanitu ta'e nafannisaati akka barbaadan godha ana bira ga'uu hin dandeessanii. Eeddammoo meerii fi daaniinii dhufanii wanti hundumtuu badee an durayyuu beekeetu ture. Ishiin dhuftee jireenya Ruutaa keessa gaafa galtu wanti hundumtiyyuu badee ani fi Ruutaan kan wal lolle erga daaniin dhufee qullaasaa harkatti qabate jechaadha. Naa dammoo kanii dhiisise yookiin immoo Abiraamin kan qabee deeme poolisii miti. Namoonni baay'een jedhaniiru poolisa miti qarshii kennaniifiiti akkas gochaa kan isaan dhoofanidha yookiin immoo yeroo amma wanti hundumtuu birrii ta'eera wanta ta'eef poolisiin uffate inni dhiitu yookiin immoo inni fatu wanta ta'eef seera mataasaa eeggate wanta qabuu fi kaameraan ala daddarbachuun akka mijatuuf nama sana kan isaan fidaniitu dhufan jechuudha. Gootummaa fi yookiin immoo haaloo ba'uu barbaadu waan ta'eef Abiraamidhaan kan isaan akkas godhanii jechuudha. Maaliif jennaan eenyu akka ta'e eenyu akka fuudhee deeme bira geenyeerra bira gaheera kan ishiin jechaa turte jechuudha. Namoonni baay'een jechuudha shuutti godhanii yookiin immoo irra dhaabanii jechuudha viidiyoo inni hojjetan kun yokkoo poolisa miti insoobu jedhamee ture jechuudha. Anillee jedheen ture dhugaa dubbachuudhaaf poolisiin biyya eessatti jechuudha shaamishuu uffate yookiin immoo uffata biraa uffate yoo akka carraa ta'ee nama sodaatamu nama poolisii laalee qabamuu hin dandeenye kan humna qabu kan sodaatanii hidhaa jechuudha. Kan akkas ta'u jechuudha. Abiraam immoo jechuudha poolisii maaltu sodaachisa? Annugaan sinin jedhe waggaa lama ga'uufanii poolisiin biyya Dubaay gaafa na qabu jechuudha. Ani badee gaafan qabamu jalqaba isaas waaqayyo baay'een kadhadhan ture wangeela baadhee jechuudha. Eenyu birattiyyuu dhagaa na godhi na jabeessin jedhan ture dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Gaafan qabamu nan qabame kameraan na qabee nan qabame. Gaafsa nagaruu wangeela duwwaan dugda koo keessa keeyadhee jiran ture na dhagaa na godhi na jabeessi maaliyyoo ta'een jedhan ture. Angaafa isaan ambulaansii isaanii jechuudha iyyisiisaa dhufan jechuudha dhagaan ta'e. Qabamee gaafan immoo biiroo seenus biiroo dhaquusi dhagaa. Sayyuu gittir jettee dhaabbattaa hinaan jettee jechuudha. Warra Dubaayii imbaasii wanni keessa Dubaayii hojjetan kun jechuudha dhugaa dubbachuudhaa fi mattaba Dubaayii keessa warra hojjetan hangaafa naaluu isaan booyyuu hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Waan isaanii akka isaan nama godhan jechuudha. Of jabeessuun dirqamadha. Maal sodaata poolisii? Maal sodaatu? Wanjala maal hojjette? Bakka mucaa kee fuutee mucaa kee immoo seeraan dhalaadha kanatti fuute haadha biraa fuute wanta ta'eef
umuriin isaa osoo hin gahin waan ta'eef karaa nagaatti deebista wanta akkatti sin ambatabbatu maalidha maaf sodaattan dee ataadhaa inanni okkooti hin fuutee haala jiru himattaa akkasuma godhan jettee qaxqatti gootee himattaa dandeessummoo maal godhure nasa kanadha maaliif haa ta'u maali garuu mucaan haadha biraa ba'uu hin qabu buziyyeenis jettee hin beektu namoonni baay'een immoo jechuudha in sobdii asum jirti turte yaadum calliftee sila ishii faana walitti buutee fi kan jedhanis jiru jechuudha yeroo baay'ee jechuudha waan dubban tokkoof eeggachuu qabna obboloota kumaaleef sinitti fakkaateera buziyyeen jireenya gaarii har'a jiraachuu dandeessi jireenyi guutee fi achi yaada ishiitii jechuu dandeessi jechuudha garuu immoo injettu maaliif jennaan namni isa har'aa osoo hin taane isa boruu dhala ishii boruudhaaf koo akkam taati ani dhala dhiiraa dhala dubaraa qaba waan ta'eef jettee fageessitee yaadudha jechuudha na bichaa wanti biyya keenya keessatti ta'aa jiru kuni wanti biyya keenya keessatti dhimma gaa'elaatiin wal qabatee hojjetamaa jiru kuni garbachuu baay'ee tokko nama jibbisiisaa ana akka kiyyatti jechuudha mootummaan biyya Itoophiyaa jechuudha yeroo kana waa'ee feestaalii waa'ee bexaarii osoo hin taane jechuudha dhimma seera gaa'elaa irratti hojjechuu dirqama jedhee yaadanii dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha dhimma dhiirri jechuudha dubartii ulfeessee Abrahaam Isa dhimma ijoollee lamatti gallakkisee ijoollee lama ijoollee sadiitti dhiisee inni kan bira dubartii bira deeme beellosa uffatee wajjiniin suura ka'ee gaa'ela raawwatee isin beeku ati haadha manaa koo miti jedhuuni dhugaan isin jedhee mootummaan kana xabbaqe godhee irratti hojjechuu qaba jechuudha. Biyyi keenya koo xurooftee jirti dhugaan isin jedhee biyyi keenya biyya xuraa'ummaa ta'eetu jira jechuudha. Safuun badee jira, safeeffanni badee jira, ilmi dhiiraa haadha manaa isaa kabajuu dhiisee jira, haati manaan abbaa manaa kabajuu dhiistee jirti, mirga kooti jetti. Dhalli gidduutti dhalatee rakkachaa jira diqaalaa jedhu akkana baanii jechuudha diqaalaa kee shaamarran warri diqaalaaminaamina jettan kanammoo jechuudha arraba keessanitti jechuudha wadaroo godhadhaan hidhata godhadhaa dhugaan siniin jedhe jechuudha haadhati dhaltoof jalaa qabda jechuudha waan irraa taatu hin beektu hin guddifatta ta'uu hin dhiista ta'uu hin beekamu isa kanaaf iyyuu arraba keessan sassaabbadhaa itti diqaalaa isa jettummoo jechuudha akkuma ati dhaltee yookiin immoo akkuma kan kee dhalatte ishiinis dhalatteetti bakka dura qulqulleeffatteetti galuu qabda iddatti galte iddatti hin galle immoo yaada keessan caraadha akkasitti nun gubinaa nuyi dhugaan sin jee mataan nu dhukkube sammuun nu dhukkube wanta gaarii sin irraan argu wanta gaarii sin irraan dhageenyu kaan keessan immoo sobdanii boochu sin argeera sinis jechuudha sobdanii abba manaa keenya akkasina godheettu sagalee nama biraa ofitti taasistaniitu fiddanii kinu akkatti narratti jaalatee jettu siniif immoo siniif haa kennu warra akkas gootan anarra argeera viidiyoo wayii jechuudha hin bocorri jettee safeeffattanii isin bichaa gaabuziyyeen akkas jettee jechuudha waan barbaadanii warri gaarii koo yaadan gaarii koo warri gaarii koo yaadne dhimma mataa keessanii akka barbaadan ta'a naabaara maal ta'a jettee jechuudha na isa kana siniin jechuun jaalladha bichaa dhufaniiru muluun isaanii tokko lama jedhanii dhufan tokko lama jedhanii warri buttaa jira jechuudha silaa wanti tokko gaafa Abrahaam irra ga'ee ilame dhugaan siin jedhame sareen isaanii naftu barbaadan garuu jechuudha biraan wanti tokko akka ta'u oduu odeessu malee sobanii jechuudha na isa kana